Eeshi. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Barattoota Markaza Khulafaa Irraashidiin. Nas'alullaha an yarzuquna al-ikhlaasa fil qawli wal amal. Jechaaf gocha keenya Rabbiin ikhlaasa nuuf haa godhu. Kitaabni qaraa jirru akkuma yaadatamu kitaaba Al-Aqiidatul Waasixiyya. Aqiidaa Waasixiyyaa qaraa jirra. Eeshi. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Thumma rasuluhu akkuma yaadatamu bakka ammaa ibaaraa irra kaawwattanii kaatan irraayyii dubbiin itti fufa. Kanaaf thumma rusuluhu ammas ergamtoonni Rabbii erganaa jechaadha. Saadiquuna saadiquuna dhugaa dubbatu dhugaa dubbataadha jechuudha. Saadiquuna dhugaa dubbataadha jechaadha. Dhugaa dubbatu ergamtoonni isaa jechaadha. Musaddiquuna dhugoomfamoodha. Musaddiquuna dhugoomsamoodha jechaadha ergamtoonni isaa jechaadha. Bikhilaafi bikhilaafi faallaa alladhiina yaquuluuna warra jedhani faallaa warra jedhanii alayhi Rabbirratti faallaa warra Rabbirratti jedhanii maal jedhan maa laa ya'lamuuna waan hin beekne jedhan jechaadha warra Rabbirratti jedhan sun. Walihaadhaa qaala walihaadhaa qaala kanaaf Rabbiin jedhe walihaadhaa qaala kanaaf Rabbiin jedhe subhaanahu wa ta'aalaa qulqullinni kan isaati. Maal jedhe Rabbiin? Subhaana subhaanahu wa ta'aalaa jenneerra. Subhaana rabbika subhaana rabbika Rabbiin kee qulqullinni kan Rabbii jechuudha. Subhaana rabbika Rabbii kee jechuudha. Subhaana rabbika qulqullinni kan Rabbiiti. Rabbil izzati Rabbil izzati Rabbii jabeenyi Rabbii jabaa jechaadha. Rabbil izza amma yasifuun waan isaan Rabbii wassafan sanarraa Rabbiin qulqulluudha. Wanni isaan ittiin Rabbiin wassafan sun maa inni? Wanni jarri jedhan sun faallaa warra jedhanii sana jennee kaane akkuma yaadatamu. Warri mu'axxilaan sifaata Rabbii guutummaa guutuutti morman jechaadha. Mu'axxila. Mu'axxil jechuun onsuu jechaadha. Warri onsan guutummaan guutuutti sifa Rabbii dhoksan. Rabbiin namatti fakkeessa maaliif amma yoo kaanee mu'axxilaan warri kun jahmiyyaa kun jechaadha. Amma yoo kaane Rabbiin samiicun basiir jedhe. Yoo kaane gurra qaba dhaga'aadha Rabbiin jenne gurra qaba jechuudha. Gurra qaba jedhaa jirra. Yoo Rabbiin argaadha jenne wanni argu ija qabaachuudha. Ija qaba jedhaa jirra. Yoo akkas jenne Rabbiin namatti fakkeessaa jirra. Makhluuqatti fakkeessaa jirra waan ta'eef hin jennu jedhan gonkumaa. Mu'axxila hin morman jechaadha. Onsanii sifa Rabbii. Maaliif onsuutti maaltu onsuutti isaan galcha? Waan inni ofiin jedhe lafa kaa'uudha kalaas. Utuu itti hin dabalin utuu hin jijjiirin. Jahmiyyaan nafaw al-jahmiyya nafaw jamii'a sifaatillaahi ta'aala. Jahmiyyaan immoo sifoowwan Rabbii guutummaan guutuutti cufa isaa morman. Al-Mu'tazilaan immoo athbatul asmaa'a wa nafaw akthara sifaat. Maqoowwan Rabbii sabachiisanii irra guddaa immoo maal godhan? Hin dhabamsiisan jechaadha. Hin morman irra guddaasaa. Kun samma jennee kaane sanadha. Lamarraa tokko juz'ii jechaadha. Juz'ii girmaashii mormanii girmaashii sabachiisan jechaadha. Al-Ashaa'iriyya Shaa'iriyya Shaa'ira Al-Ashaa'ira Ashaa'iraadha maqaan. Athbatuu sifaata sab'i. Dhagaadha. Shaa'iriyyaan suni Ashaa'ira Al-Ashaa'ira haa marbuuxaa jirti. Al-Ashaa'iratu jechuu ture silaansaa waan dhaabnuufi Al-Shaa'ira jenna jechaadha. Athbatuu sifaatu sab'a. Sifa Rabbii torba sabachiisan. Maal haasaan jarri immoo torba sabachiisan. Maal jedhanii? Alhayaatu, alilmu, alqudra, aliraadatu, alsam'u, albasar, alkalaam. Torban jarri sabachiisan alhayaatu, jireenya. Rabbiin jiraataa abad duuti san qaqqabu jedhan, hayyun laa yamuut jedhanii sabachiisan. Alilmu, beekumsa. Beekumsa isaa sabachiisan, inni beekaadha jechaadha. Aalimul ghaybi wa shahaada. Alqudra, dandeettii sabachiisan, dandeettii qabayanii. Al-iraadatu, fedhii. Al-iraada jechuun fedhii jechaadha. Fedhinna waan tokkotti fedhu. Rabbi Qur'aana keessatti idhaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Idhaa araada shay'an, Rabbiin tokko waan tokko yoo fedhe jechaadha, ta'eedhumaan isaaf ta'a jecha. Kun fayakuun, khalas. Waan tokko fedhiin sifa Rabbiiti. Kana sabachiisan. As-sam'u, dhaga'uu, dhageettii jechaadha. Gurra qaba. Samiici sana sabachiisan. Al-basar, arguu. Egeree Rabbii agartuu isaa in arga jedhanii sabachiisan sifa Rabbii irraa. Al-kalaam, dubbachuu. Rabbiin dubbata jedhe. Shaaciriyyaan jechaadha. Shaaciraan kana amanan sabachiisan. Torban kana duwwaa maleedhaan waan biraatti hin galluudhaan. Tokkoffaa maal jettan, dhiifamaa waliin? Tokkoffaan alhayaatu, alilmu, tokkoffaan hayaata, jireenya. Alilmu, alqudra, aliraada, alsam'u, albasar, alkalaam. Torba jechaadha. Ahlu sunnati wal jamaa'a yuthbituuna jamii'a maa athbatahu Allahu linafsihi. Agartanii, ahlu sunnati wal jamaa'aan waan inni ofiif sabachiise Qur'aana keessatti, sifa dhageettii, sifa dandeettii, sifa arguu, dhaga'uu, ol ta'iinsa, kulli isaa waan Qur'aanaan inni of sabachiise sabachiisan. Wa athbatahu lahu rasuluhu, ammoo waan ergamaan isaa isaaf sabachiise, min ghayri tahriifin, jijjiiruun maletti, walaa ta'xiil, onsuun maletti, walaa takyiif, fakkeessuun maletti, akkas fakkaata jechuun maletti, walaa tamthiilin, ammoo fakkeessuun maletti. Kunillee kayfiya jechuun, takyiifa jechuun akkanatti jira, akkana akkasi jedhanii jechaadha. Tamthiila jechuun immoo ebeluun fakkaata jechuu jechaadha. Garaagarummaan isaa kana, takyiif, kayfiyyaa jechaadha. Istawa ala al-arsh Rabbiin ofiin jedhamiti, akkanatti ta'aa jira jedhanii, akkana akkas jedhanii, yookaan immoo akka ijan qaba jedhe, akka ija ebeluu kayfiyyaatti godhanii, akka ebeluu akkastuun jedhin, akka rasuulli isaa, ergamaan isaa itti sabachiisanitti sabachiisan jechaadha. Wasalaamu jechuun aywa. طيب، جزاكم الله خيرا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.